gaabete kaabineef kaadreen amaayyuun dubbiidhaatiin galanii fi jechuudha. Amma kaabineef kaadree wanni isaan godhaa jiran hawaasa beekte gaarra kun kiyyaaniin eeggadha jiru kana irraa eeguu jiranii jechuudha. Hawaasa kana faallaa beekte faallaa misoomaa fakkeessuu barbaadan. Akka hawaasni kun misooma dideetti, akka hawaasni kun beekte investimentii dideetti, akka hawaasni kun guddina biyyattii tanatti gufuu ta'aa jirutti dhaleessaa jiranii jechuudha. Dhugaan jirtu ammoo hawaasni kun wanni jechaa jiru maali harka lamaan simataa jiran. Harka lamaan simannaa jan maal investimentii naannoo keenya dhufu ni simanna, turistii dhuftullee ni simanna, afaan keenyaa simanna, aadaa keenyaa simanna, otoo nuti as jirru keessummaa dhuftu simannaadha. Akkuma uummanni Masaay akkuma beekte Afrikaa kana keessatti turizimii fi aadaan hawaasni walitti hidhatee deemutti Baalee keessaa nu yaaftanii eenyuudhaatu keessummaa tanaaf simataadha. Namni dhufee biyya tana laalu namaas harkuu fadhaa jechuudha. Dura nama arkeeti aadaa nama saniitiin hawwatameeti eegas gaa beekte mukkeenii fi qabeenya biyyattiidhaa gaarranii fi bineensallee dhufee ilaala jechuudha. Beeyladaa gaara jirtullee ilaala. Kanaafuu kaabinee fi kaadireen ija banadhaa. Uummanni kun achirraa buqqoon isaanii hin barbaachisuudha. Uummata kana qabatte yoo isanii hin galin warra isanii galuu barbaada jechuudha. I think yuunivarsiitiileen magaalaa Roobee keessa jirtan dhimma kanarratti kan qorannaa gaggeessaaf keessaa yuunivarsiitiin Arsiidhaa, yuunivarsiitiin Madda Walaabuu, I think yuunivarsiitiin 2020dhaa yoo gaammallee hojiirra jirtu taatan yuunivarsiitiin Adaamaadhaa, yuunivarsiitiin Amboodhaa, yuunivarsiitiin Wallaggaadhaa dhimma kanarratti tumsitanii fi yuunivarsiitiin Dirree Dhawaadhaa dhimma kanarratti tumsitanii fi hawaasaa fi investmentiin akkamitti alignmentii uummatanii collaborate bifateen mootummaanis uummanninis biitinis akkamitti gaa waliin otoo beekte tokko duraan dhaabbanne akkamitti waliin fayyadamuu danda'anidha. Yeroo ammaa tana keessatti hawaasnillee faallaa mootummaa dhaabbachuun isan barbaachisu. Dhimmi raasoo jiru dhimma siyaasaatii beekadha. Akkanumatti illee mootummaan waan uummataan buqqaaftaniif illee hin qabdan. Isa beekte investmentiin dhufu kun biyyaas ummataas fayyaduu ni danda'ati. Modeela beekte investmentii keessan sirreeffadha. Yoo hin beekne waajjirri beekte investmentiidhaa kan beekte Oromiyaadhaa fi akkanumatti illee kan federaalaa kaabineef kaadireen Baalee keessa jirtu dubbiin hin gallee fi odoo ummata beekte achirraa buqqisanii odoo ummata hin ajjeefne. Odoo ummata kana beekte tarkaanfii gawwaajjeessu dhufee irratti hin fudhanne ummataa fi mootummaas odoo walitti hin buune dhimma kana itti gabbuutanii ilaaltanii hawaasa kanallee waadaa seentanii fi hawaasni kunuu beekte kunuunsa ilaarraa godhansaniif galatoonfattanii investimentii amma booda dhufu kanaafillee qeeroof qarreen naannoo sanillee akka hojiitti akkattu hawaasni sanillee akka itti fayyadamu bifa gaabeettee hawaasa hammateen akka nu gootan abdii guddaa qabna. Sagaleen amma dhagaa jirtan tuni sagalee beektee warra gootota maal jennaan gaa gootota misoomaa jennaan jechuudha. Warra gaaraan kana misoomse warra beektee lafa teenya nu eegaa ture sila haga isaan eegan kana Oromiyaan guutuun hawaasni Oromoodhaa guutuun haga beektee warri beektee aanaaleen gaarran kana keessa jiran itti beektee naannoo isaanitti kunuunsine arra Oromiyaan guutuun raagotutti magariisa jechuudha. Beeltillee hin jirtu sila arra hoggatti yeroo sadii oomishannaadha. Uummata kanarraa waa hedduu waan barannu qabna. Oromoolleen akkanumatti illee biitummaanu sabaaf sablammeenu Baalirraa waa hedduu barachuu dandeessan even Afrikaan uffata matar waa hedduu irraa barachuu dandeessan. Hawaasa muka murree hawaasa bineensan ajjeefne hawaasa beektee jireenya isaa lafa magariisa san irraa beelee garaa hidhatee gaarran san kunuunsi asiin gee kana galanni isaanii irraa buqqisuu ta'uu hin danda'u jechuudha. Kun the dumbest action dhugaa rabbii ibsuudhaaf yoo dhugatti mootummaan Oromiyaa kana gootu taate araabummaa keessan garsiiftan jechuudha. Ifiifuu faallaa misoomaati jechuudha. Faallaa misoomaati. Misooma jechuun hawaasa fi qabatee
waliin beetee misoomuun ni danda'amaadha. Meegaa hawaasni keenya iyyataa jiranii Oromoon biyya keessaa warreen baratan warreen beetee waa'ee environment irratti research gootan alaa fi biyya keessaa illee karaa saayinsawaa taateen akka gaabeetee obboleen keenya kana cina dhaabbatan abdii guddaa qabna. I think hawaasni Ameerikaan hawaasni keenya kan Minnesota ni rafena fakkaata jechuudha. Silaa bara petition nu mallatteeffame sadarkaa UNESCO warra waan san galmeessettu gaa itti himuudha jechuudha. UNESCO dhaanudha jechuun hay wanni isan beekamtiitti kannitaniif nu godaansisuudhaayidha. Revoke goosisuu dandeessan jechuudha. Mootummaa irratti illee dhiibbaa uumuu dandeessan. Maaliif beetee petitionii mallatteeffame UNESCO irrattuu maaliif dhiibbaa irratti hin kaa'amne. Miidiyaaleen keenya illee warreen beetee UNESCOodhaan maaliif interview goone yoo carraa harkanne we do our best. Gaariiroo garuu warri beetee Awurooppaa keessa jirtan Ameerikaa keessa jirtan haalli sanii anjaa'e qaama dhimmi kun ilaallatu United Nationsidhaatiin haasawa ibsaa fi atik dubbiin teessan gurani harkatti jennee yaanna. Al Jazeera illee dubbisa, BBC afaan Oromoodhaa jira, VOAdhaa jira. Sogaa miidiyaa hedduu qabna. Miidiyaaleen kun hundinuu dhimma kana beetee ofiifillee gabaafne gara beetee miidiyaa addunyaa irratti illee yoo tarkaanfachiifne sagalee arrabaalee keessaa adii yoo taate tana tumsuufuu ni dandeenya jenneeti gaabdanna. Shabboo miidiyaan ammoo ammallee waadaa keenya ni haaromfannatti fufna. Warri dhimma kana akka gaarii keessa quba qabdan hootaa ammallee sagalee haa taanuuf itti dhiyaadha. Lafti teenna eessa deema? Bakka dhaqnu qabnu lafa teenna irratti dhalan. Akaakuu abaabot abbaa torbat abbaa 12 irratti dhalan. Lafa teenna eessa deema? Eessa deemna? Hin deemnu lafa teenna hin deemnu lafee teenna keessaan deemnu lafti teenna lafeen teenna keessaan deemnu abbas itti nu dhiisu akaakuu abaaboo itti nu dhiisu dhamateen baddaan uffata keen baddaan teenna uffata keen gaarri keenna jabala keen garuu hin deemnu keessa Allah. Sogaa dhimma baaleedhaatiif beetee warri direedhaallee sagalee taaf because dubbiin walii tumsuudhaaf beekadhu. Warri tulluu guleetillee warri aanaa jaarsoodhaa beetee namu tuulaa san dhadha'u teessi warri dharraarlee warri wallollee akkanumatti illee warri aanaa kiramullee garii wallagallee boorannillee beetee borumoyyaalee dhabuu teessa jechuudha. Gujiinis kanaafuu dhimma baalee kana laaftutti hin fudhatina. Otoon siyaasa isine carroo barkamte tana keessatti ammoo qabsoo karaa nagaatiin lafa teenya daangaa keenyaa kabachiifannu isaanii jenna. Qabxi ittaan tutti hoggaa dabarree imala gara Hararaa imalu Harar keessatti inni kabajamee jira. Ida jennaan ammoo ayyaana jennaan. I think ayyaana fakkaata jechuudha. Inni qooma Arafaatii fi inni kaanis qooma Eid al-Fitriiti. Inni sadaffaadhaa kajummataati jechuudha. Kaammoo kanatti hellee Musii Abdiitti taphatan kuni agarsiisuma aadaa oduu jenneen irra bareedu jechuudha. Shuwaala jechuun xiqqishoon rakkisa. Soomaalilleen akka ajaa'ibatti barana solidarity garsiifte jechuudha. Ati kililiin kun kililii Somaalee ta'uu jiran fakkaata. Hoggaan akka ilaalu beetee silaa heeratti magaalaan Harar beekadhaa waa kililii Hararii jechuun dogoggora akka konstitutionatti jechuudha. Naannoon kun naannoo Oromoo fi Harariin walqixa hojii bulchuu jechuudha. Akka constitutionatti.